والسلام على سيدنا محمد وعلى الله على كل حال. Haaluma hunda keessattuu galanni kan Rabbiiti. Shawwaalinis arraan tana gaggaragalee dhumee jira. Warra ijji isaanii soomanni furaan guyyaa alagaatii fi warra isniinaa jira. Warra isniinaatiif ammoo arraatu boru tahaa jechuun furaan isaanii, warri kaan ammoo arra tahaa. Suni alhamdulillahi haala hunda keessattuu. Maaliif? Fadaa'ila keessatti argaman Rabbii sallallahu alaihi wasallam duraan dubbatanii, namni Shawwaala itti aanse jedhan, itti aanse akka nama amata guutuu soomaneetti lakkaa'umaa fi Ramadaanni 300 yoo qabameef, 10 baay'isuu 30 300 taati. Shawwaaliniis 6 baay'isuu 10 60, 360 amata guutuu ta'a jechuu waliin. Haa ta'u, sagantaan teenya sagantaa torbaan irraa guyyaa takka dhiyaattu, hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam keessa gallallaaluudhaa wajji wal qabatee, har'aas hadiisa Imaam Muslim odeesse kana keessa gallallaalla. Hadiisni kuniis kaan wanni inni irraa dubbatu, hadiisni duraa, Qur'aanaa wajjiin haalli nuti Qur'aanaa wajjiin qabaachuu qabnu, Qur'aana qara'uudhaa wajjiin. Kan itti aanuus waan adaaba qabrii namarraa dhorku sanirraa dubbata hadiisni. Wanni adaaba qabrii namarraa dhorku maali? Waan adaaba qabrii namarraa dhorku duniyaa tana keessatti yoonii fi godhanne sanii fi ittisa farra waan takka gideenii fi namni abbaa ooyruu haa tahu, waan takka waan isa hubu, adaabni qabriitis waan namarraa dhorku maali? Sanirraahi ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaa nu dubbatu sanirraa kan dubbatu taha. Hadiisa duraa keessatti, hadiisa kana Imaam Muslimiitu odeessee, qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam: zayyinu alqur'aana biaswaatikum. Zayyinu alqur'aana, ziina jechuun miidhagsaa, bareechaa ergamaan Rabbii sana. Zayyinu jechuun ajaja, zayyinu bareechaa, miidhagsaa jaan. Maali dhiiroo inni miidhagsin? Qur'aana biaswaatikum. Qur'aana bareechina moo sagalee teenya godhacha? Qur'aanni duraanuu bareedaadha, bareedina keenyatti hin ajamu. Sagalee teessan tolfadhaadhaa hoggaa Qur'aana qaraatan. Sagalee teessan tolfadhaadhaa hoggaa Qur'aana qaraatan. Wanni namni miidhagsu sagaleen teenyaatu Qur'aanaan dura sagaleen fokkottuu ta'uu malti, sagaleen akka silaa barbaadamu sanitti qara'uu dhabuudha malti. Garuu sagalee Qur'aana qaraatu san tolfadhaadhaa jaan ergama. Zayyinu al-Qur'aana bi aswaatikum. Miidhagaadha. Miidhaginsi Qur'aanaa kan hongagee, kan namni arra guyyaa keessatti dabaluu miti. Garuu sagaluma teessan hoggaa Qur'aana qaraatan miidhagsaadha. Hajaan ergamaan Rabbii sallallahu. فإن الزينة للصوت للقرآن لا لل أي الزينة للصوت لا للقرآن. Miidhaginsi sagaleedhaafi malee Qur'aanaafi miti. Qur'aanni duraanuu miidhagaadha. والمعنى زينوا أصواتكم بالخشية الله. Hoggaa Qur'aana qaraatan, Qur'aana qaraatiin sodaa Rabbii namatti dhageemsa keessa gallallaaluudhaan, ari'uudhaanii miti. Maraatiba qaraatii Qur'aanaa akkuma warri qurraadhaa kaayanitti qaraatii tahqiiq jaanii jirti. Tahqiiqa sanitti aantee tadwiiraa jira, iddugalaa jira, hadirii jira. Hadri jechuun ari'uudha. Isaan lachuutu, isaan sadeenu maal jaaniin? Tartiila jaaniin. Warattilil Qur'aana tartiilaa. Tartiila keessa seenan. Hoggaa qaraatu tahqiiqa saniin, tahqiiqa jechuun bikka barnootaatti, bikka barsiisaan gisee ijoollee barsiisu tahqiiqa saniin barsiisuu qaba. Ammoo hoggaanii fi ittiin salaatamuu fi hoggaa nama duraan itti dhaabbatu tadwiira san ta'uu qabdi, iddugala san ta'uu qabdi. Hoggaaniif immoo muraajaadhaa fi kanaaf hadrii saniillee yoo taate rakkoon qabdu jechuudha. Hadrii jechuun ariitiidhaan qaraanii, garuu ariitiin hanga sagaleen wanni qara'amu beekamtu makaraja harfiidhaa nyaachuun maletti, akka waraabbii duratti tan kaasataa gizee waraabdu ciririr jettu san akkas godhuudhaan maletti iddugalaan ta'uudha qabdi malee, hadri jee namni tokko tokko hoggaa qara'u waan kana jechuun jira, harfii nyaachuun akka kaasataa hudduu duuba maree ciciririr jedhu sanitti harfii nyaachuun dhoorkaadha guutumattuu. Tahee harfiin adda bahuudha qabdi. Juuza tokko qara'uudhaaf namni tahqiiqaan qara'u sa'a takka illee irraa fudhachuu mala. Garuu namni tadwiiraan qara'u daqiiqaa 20tti ni qara'a. Daqiiqaa 20. Hadiriin ammoo namni qara'u. Hanga daqiiqaa meeqaatti illee fixuu dandiya, hanga daqiiqaa 15tti illee fixuu dandiya. Ammoo sanii gad taanaan sun sagalee wal keessa naqanii harfii nyaachuudha taha, sun hin barbaachisu. Haa tahu, Qur'aana tolchuun, sagalee hoggaa Qur'aana qaraanu sagalee tolfachuun waan itti ajajamnerraa bareechuun. Warra Qur'aana isaanii gizee qaraan sagalee isaanii tolfatu Rabbi nu haa godhu gizee Qur'aana qaraan. Bil Qur'aan yaa Rasuula. Qaala man idaa samitu maal jaan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafataniiti ilaa hadha al-ma'naa qaala ahsanu an-naasi sawtan bil Qur'aani yaa Rasuulallah, man ahsanu an-naasi sawtan bil Qur'aani yaa Rasuulallah jaaniin. Eenyu namni sagaleen isaa bareeddu? Qur'aana akkamitti adda baasanna? Maaliin miizaanna hoggaaniif jaaniin? Nama hoggaa dhageeyse sagaleen sodaa Rabbii si yaadachiiftu, sodaa si keessatti oomtu. Sagaleen isaa hoggaaniifi qara'u Qur'aanaaf nama sodaa Rabbii si yaadachiiftu kanaatutu kana ahsan jechuun kanaatu caala. Saniif sagalee teenya tolfachuun hoggaa Qur'aana qaraanu bareedaadha, waan nurraa eeggamu. Sagalee tolfachuun gaa kun waan asirratti irraa dubbannu osoo hin tahin, bikka barnootaatti dhiyaatee tajwiida baratee makhaarijul huruufi wassifaatii jira, makhraja harfiidhaatii fi sifaa harfiidhaa, maddiilee jira, ahkaamu nuunu saakinaa wattanwiin, kana hundaa'u eeggatee deemuudhaatutu nurraa eeggamaa jechuudha. Saniif warra Qur'aana isaaniitis tolfatu, ay sagalee isaanii gizee Qur'aana qaraan tolfatu Rabbi nu haa godhu. Ammaas sagaleelleen sagalee sodaa Rabbii namatti dhagayamsu, sodaan Rabbii qalbii keessa hoggaa sagalee qara'amtu. Namni gariin bikka hin taanetti akka ammoo gizee Qur'aana qaraatan boohaa jee bikka hin taane dhaqeeti bikka san irratti sagalee akka nama booyuu godhee qabuun hin barbaachisu. Ma'anaa isaatis keessa gallallaalaa qara'uutu nurraa eegama Qur'aana wajji wal qabatee. Hadiisni itti aanus waan adaaba qabrii namarraa dhorku irraa dubbatan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kanaas jedhamutu odeessee. Maal jaan hadiisni xumuraa kanarraan tanarraa dubbachuuf deemnu? Waan adaaba qabrii namarraa dhorku irraa dubbatan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, suuratu Tabaarak hiya al-maani'a min adaabil qabr. Suuraa Tabaarakaa isiinuu aayata 30. Suuratu Tabaarak jaan. Suuraan Tabaarakaa tun hiya al-maani'a, ittisoodha namaaf taati. Si oggorti. Ibidda qabrii sirraa oggorti. Qixaaxa qabrii san sirraa deebisti. Gaachana namaaf taati jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hiya al-maani'a min adaabil qabri. Adaaba qabrii. Maani'a. Ey siif geessi jechuudha. Adaaba qabriidhaa akka si bira dalliya siif taati. Ittisoo sii taati. Sirraa deebisti. Kaafi'a. Hijaaba taati jechuudha. Gidaara siifi ibidda qabrii iddoo jiru taatii. Suuratu Tabaarak. Suuraan Tabaarakaa ayata 30. Hiya almaani'a min adaabil qabri. Ey kullamaa shaqqa ala nafsi. Adaaba jechuun cinqii achi keessa jirtu hundaa, kullamaa shaqqa ala nafsi wa aalaamihaa, laalaa achi keessa jirtuu fi ey qixaaxa achi keessa jirtu, rakkoo achi keessa nama mudattu san hundaahu kan namarraa deebistu suuratu Tabaarak jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi. Suuratu Tabaarak hiya almaani'a, deebistuudha, ittistuudha, namarraa dhoorkitii jaan. Ay suuratu Tabaarak wa hiya almaani'a alkaafi'a. Akkamitti dhiiroo dhoorkituudha jee malee, nama du'e qabrii irra qaraatee fi dhoorkiti immoo? Moo nama du'e saniif duraan qara'uu ture saniif irraa dhoorkiti? Dhuguma dhoorkituudha jee malee, adaaba qabrii dhoorkiti jee malee, namni biraa irra qara'ee fiiti irraa dhoorkiti hin jenne. Takkaa'u inni san qaraateet irraa dhoorkiti hin jenne. Maanaan isii hiya aamma shaamila, kana hunda hammachuu malti. Sababaa kanarraa ergamaan Rabbii hadiisa kana keessatti sallallahu alaihi wasallami hiya dhoorkituudha jee, adaaba ittisoo adaaba qabriiti jee suuraan Tabaarakaa. Kanarraa gariin maal jaan? Nama du'e yoo qabrii isaa irrattuu suuraa tana qaraate, yoo inni cinqii keessa jiraate qabrii keessatti irraa dhoorkitii jaan. Kaanis namnummaan jechuudha jiru kun gaafa jiruu isaa aayaata Quraanaa suuraa tana, suuraa Tabaarakaa keessaa galgala osoo hin rafne duratti namni gizee hunda qara'u irraa dhoorkiti. Gaafa du'e. Azaaba qabrii isiitu duniyaarra qara'aa ture saniif irraa dhoorkitee jaan. Kana hundaahu tahuudha maltii jechuudha. Kan duraan qara'aa ture sanis kunis ma'anaan isii jabduudha. Duraan qara'aa ture suuraa tanaa wajjin addaan hin ba'u, suuraa tabaarakaa tana saniif cinqiidhaa fi rakkoo qabrii keessa jirtu san hundaahu gaafa du'e sababaa inni suuraa tana qara'aa tureef Rabbiin irraa deebisaa. Kan du'eefiis yooniif qabrii isaa irra qaraamte irraa deebisaa, wanni dhorku hin jiru hadiisa keessatti. Laa maani'a, saniifi dhiphachuu hin qabnu. Hadiisni bal'aa, ma'anaan isaa shaamil, ma'anaa hedduu qaba waan ta'eef jecha wanni bikka kanatti nama dhiphisu hin jirtu jechuudha. San hundaa yoo ta'e, dhaalika fadlullaahi yu'tii man yashaa. Akkuma Aaraabiin namicha tokkoon maal jedhe, hoggaanii fi kaan hoggaa islaamee ama meeqa boodaan, ama 80 dura badii dalagaa ture, 80 boodaan gidee islaamee amata xaana kana badii dalaydeetiti amma jannata nu wajji seenuu deemtaa jee, jannanni weeqeeti. Saniif Rabbiin fadliin Rabbii bal'oodha, yoo kanneef maal rakkoo qaba? Ka qabrii irra qaraamteef yoo adaaba irraa dhorke, ati maaliif cinqamta? Maaliif itti hassadta? Hin barbaachisu jechuudha. Dhaalika fadlullaahi yu'tii man yashaa. Tokkootu walitti aara qaban, ni du'e. Namni inni itti aaru kun gubatee dhaqee qabrii isaa gubbaa dhaqee ayaata warra azaabaa itti gaqqare. Khuduuhu fakhulluuh jedhe, fuudhaa ibidda keessa ol kuchiisaa, jahannama jechuudha. Summa fi silsilatin 70 dhiraa'an faslukuuh, tan ibidda shanshalata malaayikaan 70 ol naqaadha, keessa ol dabarsaadha, haa gubatu jedha qabrii gubbaa dhaqee. Kana manaaman maal arge? Bar duraan qixaaxamuun ture, sababa ati dhuftee qabrii tiyya gubbatti quraana, ayatu quraanaa qaraate Rabbiin naaf araarame, qixaaxumaa irraa dhaabee jeen. Daranuu maal ta'e? Gubate, daranuu gubate. Saniif namni kuni gizeenii fi haasidummaan itti jirtu fadluma Rabbii sanuu dhiphisuu barbaada. Aaraabiinis dhufee bar maal jeen? Hoggaanii fi masgiiduma ergamaa Rabbii keessa dhaabbateeti hoggaa inni fincaane, sahabaan aboo ati kanuma akkami jedhanii ka'anii itti ori'an. Dhiisaa, dhiisaa jeen, haa fixatu. Ni fixachiise. Masgiidni durattiitis gaa afaa fi kana dilas akkasitti hin qabu. Masgiidni wanni qabu seelanumaa fi seelana duratti, seelana maalirraa tolfama? Timirarraa tolfamu duratti biyya teenyattuu ni beekama. Seelanuma sanii fi wama afaa bisaaxa jedhanii wama laaftu tan hafan, biyyeedhaas nima qaba, simintoos hin qabu. Hoggaanii fi fincaane, dhiisaa jeen ergamaan Rabbii. Hoggaan fidate, hoggaanii fi yaame, ni yaame ergamaan Rabbii, yaamee bar maskiinni kun waan akkanaatiif hin ta'u jeen. Wayinaan lolee jee, wayinaaniis fuulaas na guure jee, wayi akka nama isaa akka nama barsiisu arge jee. Ammoo jarri natti ole san aaraa beechuu warra baadiyyaatii beeytee qalbiin isaanii goggooytuudha xiqqoo. Maana qaal Allahumma ighfirlii wa li Muhammadaa walaa tushaarik ma'anaa ahadaa jedhe. Yaa Rabbi, anumaa fi Muhammad qofaaf araarami, nam tokko nu wajjin hirmaachisin jee. Warra ija baasee fi warra naan lole san hunda tokko nu wajjin hirmaachisin jee. Tokko nu wajjin. Hoggaa kan ergamaan Rabbi maal jaaniin sallallahu alaihi wasallam? Yaa Aaraabi jeen, hajjarta alwaasi jeen, bal'aa maaliif dhiphista jeen. Naafisiifis ni araarama, isaaniifis ni araarama. Araaramni Rabbii kan eenyu dhiphisuu miti, kan abaluu namarra dhiphisuu miti jechuudha. Rahmanni Rabbiitis hoggaanii fi hadiisniis waan bal'oo takka kan abaluu fuudhee kiisha isaa keessa kaayyatee dhiphisuu miti. Kanaaf ta'a, kanaaf hin ta'u jedhu miti. Hundaafuu yoo ta'e maal rakkoo qaba? Ati maaliif dhibamta? Saniif cinqamuu hin qabnu. Hiya almaani'a jedhe, dhoorkituudha jedhe ergamaan Rabbii sallallahu, dhoorkituudha khalaas. Namuu akkuma itti niyyatetti. Sanii fi hadiisa ergamaa Rabbii tokkorraa maanaa hubannoo adda addaan namni hubata. Wanni Islaamni wal dhibee wal nyaatuufis hubannuma hadiisaati. Kunis maal jaa? Akkaana nu hubadhe malee nu hubatin jaa. Diktaatorummaa Fir'aawnaa jaanii. Laa uriikum illaa maara. Akkaana harkun malee hin harkin. Akkaana nu hubadhe malee hin hubatin. Akkaana yaadun malee hin yaadin. Akkaana beekun malee hin beekin. Akkaana taa'un malee hin taa'in. Diktaatorummaa Fir'aawnaati jechuudha. Laa uriikum illaa maa araa jedha Fir'aawni. Akkaana harkun malee, ilaalcha kiyya malee hin qabaatina. Sanii fi Islaamummaa keessa hin jirtu wanni akkas jedhan jechuudha. Hin jirtu wanni akkas jedhan. Nama kana hundaa'u yaada adda addaa, hubannoo adda addaa kenneefi hadiisa tokkorraayi hubannoon adda addaa argamuu dandeessi. Hoggaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahabaadhaan maal jeen? Laa yusalliyanna ahadukum illaa fi Banii Qureedaa jeen. Banii Qureedaa malee hin salaatinaa jeen. Osoo deemanii salaanni asiriidhaa itti ga'e. Aboo, salaanni asiriidhaa ni dabarti. Achi malee hin salaatinaa jechuun isaanii ergamaan Rabbii dafaa deemaa jechuudhaafi salaata salaanneetuma salaata hin dabarsinu. Dheeynee salaannaa jaan. Kaan lakki, achi malee hin salaatinaa jeen. Achi malee hin salaannu jaan. Bikka lama bahan jechuudha. Hoggaa ba'an kaanis dhaqeeti osoon salaatin achuma dhaqee salaate. Kaan lakkii salaatin dabarsinu asis salaanneetuma dayna jaanii dhaqan. Hoggaa dhufan bari fi fokkana wal dhabnee jaanii ergamaa Rabbi. Isin lachuutu sirriidha jeen. Kunoo isin lachuutu sirriidha jeen. Kunis waan isas fakkaate jechuudha. Hubannoon isaa karaa hubannoo isaa san deeme jechuudha. Saniifi maanaa ma'aanii bal'aadha jechuudha hadiisni. Hundinuu haalli isaan itti hubate hubannoon teetis bareedduudha jedhe. Isan isin lachuutu sirri jirtan jedhan ergamaan Rabbi. Haala kana saniifi wanni amma rakkoo ta'e Islaama keessattis akka abaluu harku malee hin arkin, akka inni sheeyni kiyya harku malee hin arkin, akka nuti agarru malee gareen tiyya agartu malee saniif hin barbaachisu. Islaamummaa keessatti paartiin hin barbaachistu.